Ashamar kafune daawwattu taafi hordotu taam AGM akkam jirtan nageen rabbi guddaan bakkuma isin jirtan itti sin irraa haa jiraatu jecha AGM irraa oduu addaa qabanne isiniif dhiyaanneetii jirra. Oduu kennaa guyyaa irraa keessatti oduulee jajjaboo biyya kennaaf addunyaalessaa gama keessan dhiyeessina. Odeeffannoo kana kan gama keessan dhiyeessu an obboleessa keessan tolchaa'u siin maddaati. Odeeffannoo kennaa guyyaa irraa keessatti mootummaan Dr.Abiy Ahmadiin hoogganamu akka malee sodaa hamaa keessa galeetii jira. Keessumaayyuu ministeerotaa fi hoggantoota ol aanoo irratti tarkaanfiin karaa waraana bilisummaa Oromootii fi akkasuma karaalee warra mootummaa kana jibbaniin fudhatamu hammaatee dhufuun isaa baay'ee kan sodaatame yoo ta'u, warra addatti warra aangoo ol aanaa qaban eeguudhaaf Dr.Abiy Ahmad sochii cimaa godhaatii jira. Sochii cimaa inni godhu kana gama keessan dhiyeessina. Ittuu daballee odeeffannoo biraas kan gurree siin buufnu ta'a. Tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan AGM irraa siiniif darbuu bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf warroonni YouTube chaanal keenyaa subscribe godhadhaa jecha ijaan magaalaa hawaasaa daawwachaa gurraan dhaggeeffachaa hangaduma qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa kenna. Itoophiyaa keessatti sababni mirga namummaa dhawaachaa hammaachaa dhufuun namooti mootummaa kana jibbanis babal'achaa dhufaniiti jiru. Itoophiyaa keessatti dhawaatuma dimokiraasiin waggoota lama dura xiqqoo isii mul'ate dhaamaa deemuun warri mootummaa kana mormus guddataatiin adeemaati jira. Mootummaanis dhawaatuma qawwee fayyadamuun dhawaatuma nama nagaa ajjeesuu itti fufuun warri mootummaa kana baduu qaba jedhee ijjannoo isaa cimsee dhaabbatellee hedduudha. Isaan keessaa tokko waraana bilisummaa Oromooti. Waraanni bilisummaa Oromoo waggoota 40 dura hundeeffamu iyyuu ergaas kaluu kanaatiin mootu kan jaalmaarroo fi jaalgullicha daangeetiin hoogganaman mootummaan kun hin soba mootummaa Oromooti miti nu gawwoomsa jechuudhaan yerooma jalqaba Dr.Abiy Ahmad gara aangootti dhufu yeroo hayyoonni Oromoo hundi mootummaa kana fudhatanitti lakki namni kun amanamuu hin qabu hin fudhadhu jechuudhaan mootummaan kun diduun isaas ni yaadatama. Mootummaa kana jaalmaan roonfaan diduun ni yaadatama. Akkuma jaalmaan roonfaan jedhan mootummaan kun dhawaata keessa deeme mootummaa abbaa irree tahaa dhufeeti jira. Dr.Abiy Ahmad aangoo isaatitti namni tokkollee akka hin buune, dimokiraasiin dhugaa babal'ate, namni mootummaa ofii barbaadu akka hin filanne ulaa hunda cufuudhaan qawwee fayyadamuudhaan yeroo dheeraadhaaf ofii isaati qofa aangoo irra turuudhaaf akka abjatu ragaan amma inni mul'isaa jiru kana ol hin barbaachisu. Kana jechuun Dr.Abiy Ahmad waan uummanni Itoophiyaa barbaadu ofuma kiyyaafiin godhaa garuu mootu aangoota namni tokko itti kalaawu hin qabu aangoon tun ammaaf anumaan malti jechuudhaan diduudhaan waan jiru hunda waan silaa dimokiraasii namni karaa filannootiin aangoorraa fudhatu hulaa hunda cufuudhaan namoota nagaa ajjeessaa ka'an immoo hidhaa isaan keessaa Jawaar Mohaammad Baqqalaa Garbaa fi Dajanee Xaafaa nama tokko. Waan kana kan mormatu bosonatti galan waraanni bilisummaa Oromoo waggoota 2-3 kana keessa miseensa guddaa horachuun ni beekama. Hoggantoota mootummaa warra sadarkaa garaagaraa gubbaa jiru warra uummata irratti murtii dabaa dabarsuu irratti tarkaanfii fudhachuunis ittuma fufeeti jira. Keessumaayyuu mootummaan gama kanaan yaaddoo guddaa keessa waan galee fi hoggantoota kiyya yoona jalaa ajjeessan hoggansi tokko fakkeenyaaf godina tokko irratti yoo kan harkaa ajjeefamu taate, ministeeri tokko yoo kan harkaa ajjeefamu taate hoggantoonni hunduu na jalaa sodaatan gaafsan qufaatii kiyyatu babal'ata jechuudhaan sodaa guddaa keessa kan gale. Mootummaan federaalaa kun guyyaa har'aa miseensota poolisii federaalaa nageenya Qondaalota ol aanoo eegan eebbisiise. Kana jechuun nageenyi waajjira mootummaa keessas akka hin jirre yaaddoo guddaa keessa akka jiran har'amoo bor ajjeefamna jedhanii akka sodaatan ragaan karaa olii hin agarsiisus jedhan hayyoonni. Miseensonni poolisii federaalaa nagaa Qondaalota ol aanoo eeguuf eebbifaman kunniin immootu warra kana wajjin biyyatti dabalamuun isaanii hin oolu jechuudhaan hawaasni sooshaal miidiyaa irratti yaada isaanii yeroo kennatan baay'inaan mul'ata. Miseensonni poolisii federaalaa 104 nageenya Qondaalota ol aanoo itti gaafataman olaanaa biyyaaf uummata irraa itti kenname bahachaa jiran eegan 104 leenjii fudhachuu turan xumuranii eebbifamu. Miidiyaan mootummaa Itoophiyaa kallattii garaagaraatiin gabaasaatii jira. Miseensi poolisii federaalaa kunniin yuunivarsiitii kolleejii odeeffannoo fi tika biyyaalessaatti leenjii ogummaa isaanii cimsuu fudhachaa turuunis himameetii jira. Jarri kunniin asii bahanii erga eebbifamanii ministeerota hoggantoota biyyattii ol aanoo akka eeganis himameetii jira.
Commissionerin ittianan itti gaafatamaa dameetu anno yakka polisii federaalaa jeneraal Malaakuu Faantaa sirna eebbicharratti argamuun eebbifamtootaaf kallattii hojii kennaniiti jiru. Itti gaafatamichi waqta kana haasaa taasisaniin akka jedhanitti jijjiirama biyyattiitti dhufe itti fufsiisuuf humnoota nageenyaa biyyaalessaa booreessuuf dhamaan ittisuuf dandeettii hunda galeessaa ijaaruun barbaachisaa ta'uun kaasaniiti jiru. Isaan kana jedhaniyyuu malee wanti amma isaan eebbisiisan kun jara kanniin ittisuuf osoo hin ta'in warra qondaalota mootummaa kana akka warri mootummaa kana mormu yookaan mootummaa kana jibbu akka hin ajjeefne ofirraa dhorkuufi. Kana jechuun nageenya akka hin jirree fi mootummaan kun warra isaa gaggeessuu fi warra isaa mormu waliinis ta'e nama tokko wajjiinuu amattaa akka hin qabne isaanuma keessaa namni nu ajjeessa jedhanii akka shakkanii fi. Hoggantoota yookaan qondaalota mootummaa hundaa boodigaardii yookaan eeyiduu dhaabbataa akka ramadaa jirus beekameetii jira. Loltoonni leenjii yaaliif yaadaa turmaata mana leenjiitti argatan akka hojiitti hiikanis gaafataniiru jeneraal Malaakuun. Eebbifamtoonni gama isaaniin itti gaafatamummaa mootummaa fi uummata irraa itti kenname amanamummaa fi ga'umsaan akka bahatan waadaa galuu isaanii ragaan koomunikeeshinii poolisii federaalaa irraa argame ni mul'isa. Haa ta'u garuu mootu. Yaaddoon isaanii kun gama kana qofaanii miti. Poolisoonni hedduun waraana kana gatuudhaan keessaa akka baqataa jiran beekama. Keessaayyuu miseensonni raayyaa ittisa biyyaa warra keessaan dhiigaan Tigraay ta'an gara Suudaaniitti badanii achitti kolagaltummaa UN akka gaafataa turanis isinii gabaasuun kennaa ni yaadatama. Mootummaan kun yeroo ammaa waan qabatuu fi waan gadi dhiisuu wallaalaatii jira. Wanti guddaan isaan mootu fedhii uummata Oromoo wallaaluudha. Osoo Oromoo harkatti qabatee fedha Oromoo kan guutu taate biyya san keessatti namni mootummaa kana sochoosu tokkollee hin jiraatu. Ammas tartee hin qabdu. Mootummaan kun gaafii Oromoo deebisuudhaan fedha Oromoo guutuudhaan yoo kan of sirreessu taate uummanni Oromoo hanga dhumaatti isa wajjin dhaabbatuun shakkii tokkollee hin qabu. Garuu hanga inni fedha Oromoo hin guutinitti, hanga inni gaafii Oromoo hin deebisinitti, hanga inni hoggantoota isaa hin hiiknitti, hanga inni dimokiraasii dhugaa Oromoodhaaf tolu hin babal'atinitti, haga inni sirna Oromoo fi sirna gadaatiif akkasuma waan hunda Oromoo ol kaasuudhaaf tolu hin ijaarinitti Oromoon abadan kan isa faana hin dhaabbannee fi Oromoo waan ta'eef kan isa cina hin hiriirre ta'uun beekameeti jira. Odeeffannoo kennaa gama biraatiin immoo odeeffannoo biyya alaa takka gurree siin buufna. Chaayinaan xiyyaara samii ishee Maars irraa qubachiisuu beeksifte. Ribootiin Chaayinaa miila jaha qabdu dachii pilaaneetii diimtuu sirna soolaarii Maars irraa qubachuu miidiyaaleen biyyattii beeksisan. Roobootiin Zuhruk jedhamtu kan himisfeeraa kaabaa pilaaneetii Maars irraa ganama sanbataa xiqqaa guyyaa kaleessaa qubachuu ibsan. Ribootiin kun golgaa miidhamaa irraa ittisuun paraashuutii fi wanta akka rookkeettiin gargaaramte dachii Maars irraa qubachuun milkoofte. Dachii Maars irraa qubachuun kun yaalii damee kanaa jalatti godhamu isa guddaa ta'uu isaatiin milkaa'ina guddaadha jedhame. Hanga ammaatti Ameerikaanota qofatu dachii Maars irraa qubate. Biyyoonni biroo hundi yaalii isaanii sababa roobootiin isaanii caccabuun gariin ammoo ergaa qubatanii booda quunnamtii adda cituun hin milkoofne. Ergaa addaa dhamaniin pirezidaantiin Chaayinaa Sheechi Biinkiin garee ergamaa kana keessaa jiraniin milkaa'ina guddaa kanaaf bakka gammaddan jedhan. Qormaataaf goota caalanii argamuuf amansiiftoota biyya keenya abuura sirna pilaaneetii keessatti sadarkaa olaanurraa keessan jedhanii jiru. Ejensiin hawaa Ameerikaa Naasaa keessatti hoogganaan saayinsii kan ta'an Toomaas Zurbeecheen ariifatanii garee Chaayinaa kanaan bakka gammaddan jedhaniiti jiru. Hawaasa Chaayinaa idil addunyaa waliin ta'uun ergamni kun dhalli namaa pilaaneetii diimtuu kan beekuuf yaalii godhu keessatti gahee bahan arguun hawwa jedhaniiti jiru. Akka miidiyaaleen Chaayinaa jedhaniitti roobootiin kun ganama sa'a tokkoo fi daqiiqaa 18 irratti dachii Maars irra qubattee guyyaa kaleessa. Erga qubattee daqiiqaa 17 booda lafatti ergaa dhaamuu eegalte. Moggaasni roobootii kanaa Zohroong jechuun waaqa ibiddaa akka jechuu yoo ta'u, kurnan dhala darbee ture pilaaneetiin kun marsuu kan eegalte. Fageenya Maarsii fi lafa gidduu jiru kan miliyoona 320 yoo ta'u, dhaamsi raadiyoo achi dhaamamu lafa qaqqabuuf daqiiqaa 18 fudhata. Roobootiin kun kiiloogiraama 2,240 kan ulfaattu yoo ta'u, anniisaa soolaariin dalagdi.
Iganda utta fi urrata tukena kebajamu. Udefannun guya rah kebade isini ifdiyatde kanumam. Udesale brotini imotu yirobra debine hangawla garuti turtin turti gari isini fata tujacham ammas irra debidan. Warroni YouTube channel kena subscribe hingurin. YouTube channel kena subscribe gudatda jacham. Video kena fim. Saganta kena guya guyan ejemirra sinif darbus uwa lif kodum indegatinam.